maalan jedha waanan jedhun qabu dubbachuudhaafis hin dandeenye garuu warri acee koonarraa fudhatan warri goota koonarraa fudhatan warri harka duwwaa naambisan warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan akka murtii akka isaaniifis duuti akka du'aan duutni akka itti murteeffamu barbaada aceen hin duune acee hedduutu jira gootni hin du'a hojiin isaa garuu hin du'u seenaa bara baraati aceen hunda keenya keessa jira hojiin isaa garuu bara baraan yaadatamaa jira garaan ishii waan dadhabeef haasa'uu hin dandeenye goonni keenya abbaan gootaa gara waltajjiitti dhufaatiin jiru አላት ብናጣ ነው ቀደመ አሁን የጀግናው አርቲስታችን አባት ንግግር ያደርጉልናል እሺጋ ሰባላ ኢትዮጵያ ዲፈመና ጎዳ አስሜት ኮን ቀባ ነሁት ነን ትኖሽ ታይታይ እያ ከናፈን ኦቶስናውን ተነን አጋዴ ሰደሜ እያ ከና ዲፈመና ጎዳ እጋዩ አጫሉ አን አባሬ ደዋማ መመለ አጫሉን ከሰባበላት ከንኮ ብቻ ብት ከንኮ ብቻ ብት አጫሉን ከሰባበላት አጫሉን ሞ ጃግና የሉማ ሳት ጀመረ እና ዳኢማ ሳት ጀመረ ህበዲ ዳዳ ቶለንጀዱ ወንገራሳ በርባሪ ማለ እያ ከና ሙጫኮ ዋንት ትኖሽ አርሱ ሙጫኮ ባለጌቱ ባለጌ ሚደ ሙጫኮ ኦቶ ጀግና ነው ቶ ሚደሜ ባኤና ነም ገድሲሱ ሙጫኮ ባለጌቱ ባለጌ እትብተመኒ ገንዘባን እትብተኒቱ ወርሁምና እንደደባን ገንዘባን እትብተኒ ሙጫኮ በለሰኒ ኦማሚቲ ሙጫንኮ ዳለቀባ ዳልቼራ አባ ጆሌ ሰዲቲ ዳለቀባ ጆሌን ሳሱን ጉደቲን ዱበቲ ሂምበረቲ አኩም ሳሞ ጢቀኛ ታቴ አከባቱ ነምቤክ ማልፊ ኮርሚ ጎረረት ቤክሳይድ ኦሮሞና ማንኳኩ እያከና አባሽ ሄደቴ ያት አባሽ ሄደቴ ጉደቲ እጋ ኦማሚቲ ዱቲሞ አና ብቻ እንጨልቀበምኔ እነማ ባየ ዱኤ መጋልኩን نما باي كنك جنرال تادسة بالروفة كنك وانو واقوفة نما جننا ميكاد إثيوبيا كأورومو كيسا إياه كنا باي غران كوكو بتولي أننكو ديغامي لبنكو تقولي مجانكو ألقابا الأساسنا تبصيتان جرادا إسن موسى من بلا أوروميا إثيوبيا جرادا وان إسنا جراد جسو باي أنا كبجني باي أنا غرغرتني وان كنا أسرت تنفديني ilmo alkitan gudiftani herum siftani kana gargar sa argadda ilmi alkitani ilmi kesan guddate fuude wa ummatani wajina kabaja kan argattan taa kana kesa wa bisil tasisin zari kesan wa kana kesan tesisin ega malan godamiti guma sa abasu wantin amma sadara jedu biyatin kun sera qabdi biya sera qabdu kesatti duriyen nama jefte ombeden nama jefte isa jala jefte birrid ambitamte duriyen nama jefte jirachun qabdu
seerri Itoophiyaa kun ani nama waggaa 77 nama waggaa 77 umuriin koo waan hundumaan beeka gizee Haatsi Haayile Sillaasee namni yoo nama geesse ennum sana farachiisaniitu ennum sana fannisu gabaa keessatti hin fannisu hin du'a namni nama geesse maaliif nama geessa namni mataa isaatiin xaarratee jira maaliif nama geessu maaltu fide nama geessuun bee sanyii zarii balleessuudhaaf zarii isaa balleessuudhaaf akka zariin isaa aaree gubatee cinca'ee jiraatu gochuudhaaf ijaa kana anammas warra aangoo gubbaa jirtan warra Itoophiyaa bulchitan kana wanti nadaraa jedhu jarri kun atattamaan hojjaan isaanii qoratamee callaan isaa argamee akka mucaa ko xiyyitiin guban ani ijaa waan xiyyitiin han beeka xiyyitiin ibidda xiyyitiin namni ibidda harkaan qabata xiyyitiin rukutamnamee namni baba'ee du'a ijaa kana akka mucaan ko itti isaanis du'uu qabuun jedha kanarra galatooma waan biraa dubbiin baay'isu nagaan naa bula. ጀግና የሰጡን አባት ናቸው። ሃጫሉ አንድ ነገር በተደጋጋሚ ሲወጣ ይጠይቅ ነበር። ጅርቱ ይላል እናንተ አላችሁ ወይ? ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ያስማማናል? ጀግና የሚኖረው ህዝቡ ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ለሱ ዓላማ ለህይወታችን ዋጋ ሲል ሞቷል። ይሄ ያጠነክረናል፣ ያበረታናል፣ ወደፊት እንድንሄድ ያስታውሰናል። ተቀመጡ። ጀግና ስናስታውስ አንድ ብቻ አልነበረንም። ብዙ ጀግኖች ነበሩን፣ አሉን፣ ይኖሩናል። Hacaaluun induune na keessas isin keessas Oromiyaa keessas bakka hundumaa jira. Abbaan goota keenya Hacaaluu qofan qabu. Kan akka Hacaaluu hedduu qaba. Hacaaluun sirboota isaa keessatti ijoollee Oromiyaa kooti, ijoollee Itoophiyaa kooti, hundumtuu haadhoo kooti jedha. Haadhoon jecha qaaliidha. Haadhoo jechuun ilma abbaa fi haadha tokkorraa dhalateedha. Kanaaf hundumaa ofitti aansee haadhoo koo jedha. Kanaaf ilma keessan hin dhabne, ilmaan baay'ee qabdu. Jajjabaadhaa, umriin keessan nuuf haa dheeratu jennaan. Kanatti aansuudhaan hiriyaasaa koodeesaa kan ta'e hiriyaa ijoollummaa wajjin guddatan Ingiduu Cimsaa gara waltajjiitti affeerra. በመቀጠል የልብ ወዳጁ አብሮ አደጉን ወንድሙን እንግዱ ጭምሳን ወደ መድረክ ጋብዛለን። ቶሌ ገለቶማ አቲን ዱንያ ጨ ጀዴራ ገላናን ገለቶሚ ኢንዱንያ ጨ እንጅራ ወያ ጫሉ ጋ ዱጋሳን ባፍ ዋነን ቤኩፍ ማቲንሳ ዋናስ ጅራኒፍ ማቲፍ ማላከተ ማቲፍ ሁንድረተን ረጋሳ ባፍ ጀቹዳ ሃጫሉን ኤኙ ከንጀ ዱራንስኒ ጀልቀባ ሃጫሉ ጀቹን ጎተ ጫሉ ጎተ ልቡን ኢሳ ሂመረርፈን ሃጫሉን ጀቹን ጎተ ጀቻኒስ ተኤ ጎቻን ልቡ ኢሳ ኡመታ ኢሳፍ ወሬጌ ሃጫሉን ዌሊሳ ቆፎሶ ሂንታይ ፈልመታ ሚርገ ዳላናማቲ ሃጫሉን ሀዊን ኢሳ ሚርጋ ፊ ደንታ ኡመታ ኦሮሞ ቆፋ አከ ከበጀሙ ኦሶ ሂንታኔ ሚርጋ ፊ ወልቂጡማ ሰባ ፊ ሰብለሞታ ኢትዮጵያ ሁንዳ ኦሮሞን ወልቂጣ አከ ኤገሙፍዳ ፈልመታ ሚርጋ ዳላናማ ከን ጀኑፊስ ሞ ወይታ ኡመታ irratti miidhaan dararama gahu hubate nama mamii tokko malee waltajjii irratti affeerame kamittu ummata isaaf falmee nutti agarsiise waan ta'eef kana ergan jedhe booda waa'ee Hacaaluu daqiiqaa muraasa keessatti haasaanii fixuun waan hin danda'amne garuu waa'ee Hacaaluu keessa waan muraasa dubbachuun yaala. Hacaaluun akka namaatti yoo ilaalamu nama ofiisaatif qofa osoo hin taane maatii isaaf illee
ta'u jireenya isaa irraa hubachuun ni danda'ama. Hojii weellistummaa hojii isaa jalqaba albama Sanyii Mootii jedhamu edda baaseen booda uummata Oromoo biratti fudhatama argachuun artistii beekamaa ta'ee hojii isaatiinis Hacaaluun yeroo jalqabaatiif hojii koonsartii biyya Arabaa irraa naanna'uudhaan kan hojjete deebi'ee yoo ta'u erga deebi'ee booda maallaqa argateen ani beekamaadha jedhee of isaaf wanti inni godhe hin turre. Akka nama beekamaa tokkotti Hacaaluun yoo xiqqaate wanta beekamtii isaaf waliin wal madaalu konkolaataa fi wantoota kanaan wal fakkaatan bitachuun isaa barbaachisa ture. Inni garuu fedha dhuunfaa isaa dhiisuudhaan dursa wanta kennamuuf dursa kenne. Akkuma beekamu hundi keenya maatii keessaa baane ni beekna. Hacaaluunis maatii keessaa bahee waan beekuuf mana jireenya maatii isaa jigsee ijaaruuf jalqabe. Haa ta'u malee ijaarsa mana walakkaan gahee maallaqni isa hanqate. Kanumaanis yaaddoo guddaa keessa galee harka maratee hin teenye. Biyya keessatti hojii koonsartii ta'ee kan biroo akka hojjechuun isaa hin heeyyamamne beekamaadha. Waan tureef maal gochuu qabna naan jedhe. Sanaan booda wantoota hedduu buusee deddeebisee erga yaade booda badhaasa wayita biyya Arabaa ture argate gurguruun qaba jechuun badhaasa warqee mormaa guddaa yookaan warqee kaateenaa guddaa baasee gurgure. Maallaqa argameen mana ijaarsee xumursise. Hacaaluun jireenya dhuunfaa isaa yoo ilaalame nama jaalala beeku, jaalalaan haadha warraa ijoollee isaa fi hiriyoota wajjin jiraate dabarsee ta'uu ani ragaadha. Haadha ijoollee isaatiif hunda dandeessuu koo yaa bara fakkaattu an ragaan siif ba'a kan akka keen jirtu waa'ee kee ibsuudhaaf an jechoota hin qabu du'ee baduusillee an sin irraanfadhu jedhee ture. Kana weellise ta'uudha beekama. Kana qofa miti. Hacaaluun jaalala haadha isaaf inni qabullee nama hundatu beeka. Hacaaluun yeroo kakatu maqaa haadha isaa dhahuudhaan guddoon koo haaduutu jechuun hin dhiisu. Abbaan jaalatu jechuu koo miti. Hiriyoota isaa birattis nama jaalatamu si jaalate jennaan nama keessa hin deebine. Hiriyaan dhugaaf du'u yoo jedhe ittiin guddisu hin ta'u. Hacaaluun jaalala biyyaaf qabu ibsachuudhaanis yoo ta'e walalee isaa hedduun nama beekama. Albama isaa lammaffaa keessatti akkuma albama isaa duraa keessatti tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jedhee uummatatti himaa ture. Albama isa lammaffaa waa'ee keenya jedhu keessatti jaalala fi quuqama uummata Oromoo fi Oromiyaa qabu kan agarsiisu of dhiphisee waa'ee Oromoo halkanii guyyaa dhiphina isaa akkas jedhee isa inni ibseedha. Rafee cinaachi koo yommuu lafa ga'u waanan rafuun se'a nan rafeef hin rafne ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisaa maalan rafaaf miti gaaffii deebii hin qabneetu na keessa marmaarti jedhe waa'ee saba isaa nama dhukkubsatee turedha. Hundaa ol immoo kan nama gaddisiisu Hacaaluun hojii albama isaa sadaffaa akkuma eegaleen sirboota muraasa xumuree gidduu galeessaan gahee booda kan wareegame ta'uu isaati. Waa'ee Hacaaluu kana qofaa miti. Wanti hedduu kaasuun ni danda'ama. Yeroon nama hanqata. Egaa Hacaaluun du'ee iddoo dhugaa jira. Seenaan bara baraa isa yaadata. Qabsoon inni jalqabe fiixaan baasuun dirqama keenya. Haa ta'u malee albama isaa sadaffaa inni jalqabe du'ees xumurree uummataaf ni qaqqabsiifna. Kanaafuu akka waliigalatti Hacaaluun jechuun Oromoo jechuudha. Du'a isaa jechuun du'a Oromooti. Ijoolleen isaa fi maatiin isaa ijoollee fi maatii uummata Oromoo maraati. Kan waan ta'eef adaraa isiniin jedha. Ijoollee isaa guddisuun maatii isaa kunuunsuun dirqama Oromoo hundaati. Ta'uu waamicha kooti. Dhumarrattis
walaloo gabaabduu itti aantee jirtu kanaan dubbii koo xumura. Hacee koo haadhoo caalu haadhoo gaafa dhoksa anoo ammayyuu amma taa'ee imimmaan koo cobsa. Hacaaluu du'ee jedha xinnaa fi guddaan biyya ani garuu ana du'ee jedha ofuma fan iyya. Ni qabbaneeffatte malee ati immoo maal taate natu du'e hacee nati biyyoo nyaate. Natti dukkanaa'e namummaa koo cabe jiraatti du'ee tan awwaalamuu dhabe. Na dhoksitee hin beektu atoo waan hundumaa maaf na dhoksite ishee gaafa dhumaa. Utuun si bira jiraadhe ta'e hacee koo maal qaba du'aa si oolchuu yoon dhabe si wajjin du'ee awwaalamuun dhabaa. Gargar baanee hin beeknu guyyaa wajjin oollee halkan wajjin bulla. Maaf akkas na goote na hambifte qullaa. Natti dukkanaa'e nan gubadhe hadhee koo dachee ati irra hin jirre natti hin tolu hacee koo. Dachee ati irra hin jirre natti hin tolu hacee koo. Galatooma.